waan kana ulamoota gurguddaa qabna beektota qabna mangisti afaan oromoo aga'uu qabna waan kana murtiin kun nuufa waan ta'e ifa nuufa baasanii nuttaa himanii gadi bahanii murtiin kun ilmoon ilmoon haadha ajjeeste mana hidhaa ciisee nyaata yoo ta'e nunis sodaa biraa keessa jirra maaliif haadholiin keenya baay'een himataa jiru waan ta'eef murtii irra gahamoo murtii namoota biraatiif illee barumsa ta'u akka gadi baatanii nutti himtan barbaanna dabalataan warri haadha asfaraarra'anii ijoollee biyya arabaa miknaata godhachuudhaan kan keenya ijoolleen biyya arabaa waan hundumaadhaan miidhamaa jirra waan hundumaadhaan miidhamna haadha keenya illee dhabaa jirraa jechuudha haala kanaan kan keenya namni nurraa dubbatus hin jiru ustaazotattis ma iyyannaa beektota keenyattis ma iyyannaa garuu waa'ee keenya namni gaaf tokko gadi bahee ijoollee biyya arabaati irraa dubbatu hin jiru miknaanni isaas kan keenya kan wallaartuutii kan dadhabduutii kan dullattiiti na adaraa keessan ammas wanta jechuu barbaadu haadholii kanaaf gadi bahaatii murtii mucaa kanarratti murtaa'e nu barsiisa achuma keessatti hidhaadhaan waggaa 20 waggaa 10 hidhamee gadi ba'aa yoo ta'e namoonni biraas waan kana gochuudhaaf duubatti hin jaanii kaleessallee laayivii nama 400 irratti tokko maal jedhe anillee akkasuma haadha koo ajjeessuuf hidhamaaltu sin galchee nuun jedheera maqaa isaallee shuut godhanneerra tiiktookii isaallee shuut godhannee biratti qabanneerra namoonni baay'eenis ijoolleen baay'eenis kun obboleettiin keenya luulaan akkuma ageesse obboleessi koo akkasuma haadha koo as faraarra'aa jira warri as jiranis haadha kee galeen sii kataattafa bowwaaraan ishii darbadha jedha maali jeezaan haadha keenya yaa jamaa akkana haati keenya akkoo akka arabaatti nun guddisne haati keenya akkoo akka faranjiitti nun guddisne bokkaaf aduun itti roobee minaan harkaan tumtee qoraan dugdatti baattee maali gurraafuun bareedu maali waan nunillee haadha hin qabnu sin warri haadha qabdanu maal keessa jirtu maal yaaddoo isinitti ta'eera ijoolleen biyya arabaa mana arabaa keessattuu teessoo obboleessa yoo biyya qabaatte immoo yaaddoon itti jammareera miknaansaas ijoolleen 100 keessa 80 yookaan 70 obboleessa biyya irraa qabdi nas faraarraamti duratti niitii ageenya malee haadha ageenya hin beeknu balaan haadhaan moddii dhufe ustaazonnis zimjechuun qabani beektonni keenyas zimjechuun qaban gadi bahaa nurraa dubbadha gadi bahaa waa'ee haadhaan mucaa kanaa dubbadha haati ishii kufteen duune dhukkubsatteen duune eellee ajjeesee keellee achitti dhiisee hin deemne kataattafee mana keessatti qabbare maali jeezaan haadholii keenyaa kana dadhabbiin haadholii keenyaa kana maali ijoolleen dhiiraa akkoo haadha jaallatte jechuu dhageenya nun ijoolleen dhiiraa akkoo haadhaaf duute jechuu dhageenya malee haadha ajjeeste jechuudha akka dhageenya hin beeknu gurraafi kanaafi hammas yoo ta'e beektotiin keenya gadi nuufaa bahani irratti nuufaa hojjetamu ustaaz raayyaa sheek ibroo ustaaza gurguddaa beektotii baay'ee qabna gadi nuufaa bahanii nuufaa dubbatanii ulamoonni keenya yoo kanaachi immoo warra soddaatti iyyanna warri soddaa waan tokko tuqitu waa soddaatti manneeraa neqaata waa'ee mucaa kanaa miidiyaa gurguddaa irra ga'a kanaafuu sinduran dubbannu sinduran iyyinu sinduran boonyuu jenneetudha sinirraa bareedaa gadi nuu bahaa kana dhaamsiko ani waan biraarraa miti dhiigni haadha kana haqqiin haadha kana akkanatti affanamee mucaan shii mana hidhaa taa'ee nyaata nyaachuun qabu bakka Aye, galatoma Abba Abdallah. Yaada gabaabaa nuu kennaati gara waan dubbachuu dhumne jendaa firiirratti. Ani miira keessa jira yaadumaa iyyuu hin qabu. Aye, egaa kabajamtoota jaallatamtoota keenya wannan isinii dhaamuu barbaadu tokko kaan dhadhaan marqataa kaan dhabaaf rakkataa jedhanii nu haadhuma dadhabduu yani bakka waan itti ibsu dhabe jira keenya uuma dadhabdii deemuu hin dandeenye godhii nuu kenni yaa rabbi jenne dhabne in kafartaa taa'e jennaan afaan qabanne ta'a jenna ulamaan dhaabbadhu nabii keenya du'e dhaabbadha jennaan alayhi salaatu wasalaam
waan jennu dhabnee akka jennu dhabnee kufriitti galteettanaan jedhamnaan dhaabe taaraan. Wanni kun waan callifamee ajandaa ta'e bira darbutuun taane ummanni tiktookii irraa amaanaa kana ammarraa fudhattanii deemtanii mucaan sun seeratti dhiyaachuu qofa osoo hin taane qabameera jechuu waa tokko nan qabbaneessineen. Mootummaan kun mootummaa dubartootaaf kabaja qabudha. Dubbateeras nu agarsiiseera. Dhugaa dubbachuun filama gudu. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة Bahuu qaba gumaa qofatu hin taane an wallaahi mucaan an ilma namaatti garaan jabaadhu garuu mucaa kana mootummaan waan an jedhu hin dhabe jecha nama dhabarsiisa. Rabbi rahmata ishiidhaaf godhu wanni garaa nama nyaatu jara keenya yaa obbolaa dhugumaan kan siiti dhugumaan gurbaan kun maasanii dhuma kisii keessa taa'ee bahee moo bakkeedhaa bineensa fuutee guddifatte moo dhuguma ciniinfattee dhuma deesse moo ji'uma sagal garaa sii keessa taa'ee bahee moo maraatuudhaan moo dhagahuun barbaadaan isinirraa maatiirraa mucaan kun maraatuudha maraatee jira yoo maraatee meental probleemii qabaate rakkoo mataa qabaate yookiin sobaadhuma rakkoo mataa qaba nuun jedhaati kanaan of amansiifna. Rakkoo mataa qabaa maraatuudha nuun jedhaati nu gowwoomsaa nus kanaan of gowwoomsaa jirra. An maraatuu haadhatti jedhamu tasfaahuun jennaan gurbaan tokko maraatuudha. Haati dadhabduu rakkattuu wayiiti. Nama tuwaa kenneefee naan jiraatti. Galee yoo barbaade barri irra bulaa yoo barbaade barri itti tumaa guyyaa tokko isaa haadha kanaarratti yeroo arge hammatu malee waan rabbiin ija kootiin na agarsiise ija namaas rabbitu qaba miti. Isaa haadha ofitti qabuun arga garaa na gubata malee wallaahi isaa haadha rukutu argee hin beeku. Kanaaf garaan nu gubatee jira. Sitrii wayiin jiru afaan biraatiin dubbadha amaariffaanis dubbadha jalluula sirriitti amaariffa beektan viidiyoo irratti nu hojjedha. Mucaan kun inuma firri abbaa yookiin maraataan akkasaa tokko akka dhiqqa mucaa kana waasii ta'anii nutti gadhiisisanii nagaa miti mana hakimii maraatuu galuu qaba jedhanii nu kan baanne sodaata. Kun dhabama ta'uu qaba biyya duniyaa kanarraa. Kan inni biyya duniyaa kanarraa dhabama ta'u yoo dhiibbaa goone nama ni haadha ajjeese la hawla wala quwwata illa billah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Afaanii nu haasa'uu nama dhiba. Buujalaamiin tokko tokko buujalaamiin tokko tokko maal jetti jala deemte yeroo gabaabaa keessatti anuu qoyya qoyya iflaaniin ol galchine mube warri modiitara ol galcha barreeffatu jirti. elaa gurbaan kun seeratti nu dhiyaachuu qabala. Biyya barbaade haa ta'u abbaa barbaade haa ta'u bakka barbaade talaatu dantaa mubaarakee miti yoo dhuguma seerri biyya keessa jiraate elaa mucaan kun seeratti nu dhiyaachuu qabala. Buujalaamiin kun isaa haadha ajjeeseera bakka erguma qoosaa haadhaa qoose maal jedhaa baga qalee anis qaluufanii eeleen gubattu malee nama hin gubdu. Mube Afaan nama jala. yani isaa inni tiktok irratti Kun haadhaan qabu akkana jedhu kun Mubaarak. Mubaarak akkana jedhu kun yani isaa ka inni tiktok irratti post godhe jechuudha. Kuni jedhama laa gurbaan kun haadha koon ajjeeseedha. Isa osoo hin ta'in kamara marsa ofitti poolisii Oromiyaa wanni isaarra jira poostii isaarra jira waan ta'eef
miseensichi poolisii Oromiyaa suni gama poolisii Oromiyaatiin haala gabaabaan to'annaa jala yoo inni oole kana fiduun salphaadha. Akkasuma rakas ifa nuufaa baasanii nuttaa himanii gadi bahanii. Murtiin kun ilmoon haadha ajjeestee mana hidhaa ciisee nyaata yoo ta'e nunis sodaa biraa keessa jirra. Maaliif haadholiin keenya baay'een himataa jiru waan ta'eef murtii irra gahamoo murtii namoota biraatiif illee barumsa ta'u akka gadi baatanii nutti himtan barbaanna. Dabalataan warri haadha as faraarra'anii ijoollee biyya Arabaa miknaata godhachuudhaan kan keenya ijoolleen biyya Arabaa waan hundumaadhaan miidhamaa jirra. Waan hundumaadhaan miidhamna. Haadha keenya illee dhabaa jirraa jechuudha haala kanaan. Kan keenya namni nurraa dubbatus hin jiru. Ustaazotattis suma iyyannaa, beektota keenyattis suma iyyannaa. Garuu waa'ee keenya namni gaaf tokko gadi bahee ijoollee biyya Arabaati irraa dubbatu hin jiru. Miknaanni isaas kan keenya kan wallaartuutii, kan dadhabduutii, kan dullattiiti. Na adaraa keessan ammas wanta jechuu barbaadu haadholii kanaaf gadi bahaatii murtii mucaa kanarratti murtaa'e nu barsiisa. Achuma keessatti hidhaadhaan waggaa 20 waggaa 10 hidhamee gadi ba'aa yoo ta'e namoonni biraas waan kana gochuudhaaf duubatti hin jaanii. Kaleessallee laayivii nama 400 irratti tokko maal jedhe anillee akkasuma haadha koo ajjeessuuf hidhamaaltu sin galchee nuun jedheera. Maqaa isaallee shuut godhanneerra, tiiktookii isaallee shuut godhannee biratti qabanneerra. Namoonni baay'eenis ijoolleen baay'eenis kun obboleettiin keenya Luulaan akkuma ageesse obboleessi koo akkasuma haadha koo as faraarra'aa jira. Warri as jiranis haadha kee galeen sii kataattafa bowwaarraan ishii darbadha jedha. Maali jeezaan haadha keenya yaa jamaa kana? Haati keenya akkoo akka Arabaatti nun guddisne. Haati keenya akkoo akka Faranjiitti nun guddisne. Bokkaaf aduun itti roobee, minaan harkaan tumtee, qoraan dugdatti baattee. Maali? Gurraafuun bareeda? Gurraafuun bareedu. Maali waan nunillee haadha hin qabnu? Sin warri haadha qabdanu maal keessa jirtu? Maal yaaddoo isinitti ta'eera? Ijoolleen biyya Arabaa mana Arabaa keessattuu teessoo obboleessa yoo biyya qabaatte immoo yaaddoon itti jammareera. Miknaan isaas ijoolleen 100 keessaa 80 yookaan 70 obboleessa biyyarraa qabdi nas faraarraamti. Duratti niitii ageenya malee haadha ageenya hin beeknu. Balaan haadhaan moddii dhufe ustaazonnis zim jechuun qabani. Beektonni keenyas zim jechuun qabani. Gadi bahaa nurraa dubbadha. Gadi bahaa waa'ee haadhaan mucaa kanaa dubbadha. Haati ishii kuftee hin duune, dhukkubsattee hin duune. Eellee ajjeesee keellee achitti dhiisee hin deemne. Kataattafee mana keessatti qabbare. Maali jeezaan haadholii keenyaa kana? Dadhabbiin haadholii keenyaa kana? Maali ijoolleen dhiiraa akkoo haadha jaallatte jechuu dhageenya nun? Ijoolleen dhiiraa akkoo haadhaaf duute jechuu dhageenya malee haadha ajjeeste jechuu akka ageenya hin beeknu gurraafi. Kanaafi hammas yoo ta'e beektotiin keenya gadi nuufaa bahani. Irratti nuufaa hojjetamu. Ustaaz Raayyaa, Sheek Ibroo, ustaaza gurguddaa beektotii baay'ee qabna. Gadi nuufaa bahanii nuufaa dubbatanii ulamoonni keenya. Yoo kanaachi immoo warra soddaatti iyyanna. Warri soddaa waan tokko tuqitu waa soddaatti manneeraa niqaata waa'ee mucaa kanaa miidiyaa gurguddaa irra ga'a. Kanaafuu sinduran dubbannu, sinduran iyyinu, sinduran boonyuu jenneetudha. Sinirraa bareedaa gadi nuu bahaa. Kanadha aamsi koo. Ani waan biraarraa miti. Dhiigni haadha kana, haqqiin haadha kana akkanatti affanamee mucaan ishii mana hidhaa taa'ee nyaata nyaachuu hin qabu. Bakka. Ayyee galatooma Abbaa Abdallaa yaada gabaabaa nuu kennaati gara waan dubbachuu dhufne jendaa fidee biretti. Ani miira keessa jira yaadumaa iyyuu hin qabu. Ayyee egaa kabajamtoota jaallatamtoota keenya wannan isinii dhaamuu barbaadu tokko kaan dhadhaan marqataa kaan dhabaaf rakkataa jedhanii nu haadhuma dadhabduu yaani bakka waan itti ibsu dhabe jala keenya uuma dadhabdii deemuu hin dandeenye godhii nuu kenni yaa rabbi jennee dhabne in kafartaa taa'e jennaan afaan qabannee ta'a jenna. Ulamaan dhaabbadhu. Nabii keenya du'e dhaabbadha jennaan alayhi salaatu wasalaam. Waan jennu dhabnee akka jennu dhabnee kufriitti galteettanaan jedhamnaan dhaabe taa'araan.
wanni kun waan callifamee ajandaa ta'e bira darbutuun taane ummanni tiktookii irraa amaanaa kana amma irraa fudhattanii deemtanii mucaan sun seeratti dhiyaachuu qofa osoo hin taane qabameera jechuu waa tokko na qabbaneessine. Mootummaan kun mootummaa dubartootaaf kabaja qabudha. Dubbateeras nu agarsiiseera. Dhugaa dubbachuun filama gudu. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة Bahuu qaba gumaa qofatu hin taane an wallaahi mucaan an ilma namaatti garaan jabaadhu garuu mucaa kana mootummaan waan an jedhu dhabe jecha nama dhabasiisa. Rabbi rahmata ishiidhaaf godhu wanni garaa nama nyaatu jara keenya yaa obbolaa dhugumaan kan siiti dhugumaan gurbaan kun maasanii dhuma kisii keessa taa'ee bahee moo bakkeedhaa bineensa fuutee guddifatte moo dhuguma ciniinfattee dhuma deesse moo ji'uma sagal garaasii keessa taa'ee bahee moo maraatuudhaan moo dhagahuun barbaadaan isinirraa maatiirraa mucaan kun maraatuudha maraatee jira yoo maraatee meental probleemii qabaate rakkoo mataa qabaate yookiin sobaadhuma rakkoo mataa qaba nuun jedhaati kanaan of amansiifna. Rakkoo mataa qabaa maraatuudha nuun jedhaati nu gowwoomsaa nus kanaan of gowwoomsaa jirra. An maraatuu haadhatti jaamu tasfaamu jennaan gurbaan tokko maraatuudha. Haati dadhabduu rakkattuu wayiiti. Nama tuwaa kenneefee naan jiraatti. Galee yoo barbaade barri irra bulaa yoo barbaade barri itti tumaa guyyaa tokko isaa haadha kanaarratti yeroo arge hammatu malee waan rabbiin ija kootiin na agarsiise ija namaas rabbitu qaba miti. Isaa haadha ofitti qabuun arga garaa na gubata malee wallaahi isaa haadha rukutu argeen beeku. Kanaaf garaan nu gubatee jira. Sitrii wayiin jiru afaan biraatiin dubbadha amaariffaanis dubbadha jalluula sirriitti amaariffa beektan viidiyoo irratti nu hojjedha. Mucaan kun inuma firri abbaa yookiin maraataan akkasaa tokko akka dhiqqa mucaa kana waasii ta'anii nutti gadhiisisanii nagaa miti mana hakimii maraatuu galuu qaba jedhanii nurkaan baanne sodaata. Kun dhabama ta'uu qaba biyya duniyaa kanarraa. Kan inni biyya duniyaa kanarraa dhabama ta'u yoo dhiibbaa goone namani haadha ajjeese la hawla wala quwwata illa billah inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Afaanii nu haasa'uu nama dhiba. Buujalaamiin tokko tokko buujalaamiin tokko tokko maal jetti jala deemte yeroo gabaabaa keessatti anuu qoyya iflaan ol galchine mube warri modiitara ol galcha barreeffatu jirti. Elaa gurbaan kun seeratti nu dhiyaachuu qabala. Biyya barbaade haa ta'u abbaa barbaade haa ta'u bakka barbaade talaatu dantaa mubaarakee miti yoo dhuguma seerri biyya keessa jiraate elaa mucaan kun seeratti nu dhiyaachuu qabala. Buujalaamiin kun isaa ajjeeseera bakka erguma qoosaa haadhaa qoose maal jedhaa baga qalee anis qaluufanii eeleen gubattu malee nama hin gubdu. Mube yani isa inni TikTok irratti kun haadhaan qabu akkana jedhu kun Mubaarak akkana jedhu kun yani isa ka inni TikTok irratti post godhe jechuudha. Kun hin jedhama laa gurbaan kun haadha koon ajjeeseera laa. Isa osoo hin ta'in wanni isaarra jira postii isaarra jira waan ta'eef miseensichi poolisii Oromiyaa sun gama poolisii Oromiyaatiin haala gabaabaan to'annaa jala yoo inni oole kana fiduun salphaadha. Hagasuma
waliin akka dhaabataa turtanii baay'ee galatoomaa waan akkaan hojii dhaabattanii nu deeggartaniif karaa kamiinuu sooshaal miidiyaan haa ta'uu yaadaan haa ta'uu gocha karaa kamiinuu galatoomaa isiniin jechuu fedha. Itti aansee ammoo ani murtii kana rabbumaa fi mee warruma mootummaa qaama seeraa bira eega malee ani waan jedhullee hin qabuyyuu seeraa fi nu dhiibbaa godhuu qabu hunda hin goona. Isinillee nu gargaartanii sagalee nu taatanii amma danda'amuun mee murtii waaqumaa fi seeraa kana hin dhageeffanna jechuu barbaada. Ani waan biraa waan isiniif jedhuun qabu guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedhaayyuu. Inshallah numartinu asirraa gadi buunee wanni ani nama 2,500 andaamadhoo jiraate waan biraatu sagaleen godhattaniimi. Waan biraatu bar sagalee waan biraatu justice for our mom jettaniitiniini viidiyoo dalagaa marti keessanuu afaan kamiin afaan Oromoo afaan Amaariffaa afaan dandeettan hundaan dalagaa. Warri immoo dubbiin akkas jettanii viidiyoo dalaydan faallaa dubbii tanaa jechuudha. Yoo rabbiin mana keessanitti illee agalchuun jedhuani osoo garuu nama waan kana fidee dhufee laaltan nama ajandaa fedhu miitiin ajandaa fillee miti waan kana. Isinii galee soo kanaaf isin martuu namni 2,700 as biratti amaanaan isin hin jennu viidiyoo 2-3 of jala barreessa akka yeroo qanane wanni feeban obboleettiin teenna duute san irratti viidiyoo dalagame san caalatti irratti viidiyoo dalagaa namni haadha ajjeese ajjeefamu. Mucaan godina Arsii Nageellee keessa haadha ofii ajjeese san awwalallee yaalii ajjechaa irratti deemsisee jira waan ta'eef nu haa ajjeefamu. Nuti kan yoo mucaan sun hin ajjeefamin namni biraallee haadha dhaadataa jira. Kan mirga keenya sarbe dhiira biyya keessaa osoo hin ta'in seera biyya keenyaati. Jedhaati viidiyoo dalagaa. Mikniyaatum seerri biyya keenyaa nama nu ajjeese irratti ajjechaa hin murteessisiisa. Namoota nama ajjecha san irratti haala isaan ajjechaa san itti raawwatame laalameetiniin murtiin ajjechaa akka irratti fudhatamu. Hin jira seera Itoophiyaa keessa hin jira. So kanaan ala irratti wanni nama laalessu nama nyaata namaa fiduu mana namaa dhaqe haadha ofii as fuudhanii ajjeesanii harkaa luka irraa ciraniitiin manatti balbala itti cufanii gadi deemurra murtii ajjechaa wanni ajjeechisiisu hin jiru kabiraa. Awwala yaalii ajjechaa irratti godheera waan ta'eef jechuudha. Dhiirota biraatiifis wanni kun barnoota gaafate gaafa mucaan sun kil godhamee jechuudha. Yoo mucaan sun hin ajjeefamin amma booda hawwata ilma dhiiraatiin ajjeefamtu karaa godhe seera jechuudha. Yookiin immoo mana murtii aanaa godina saniiti warri karaa godhe jenneetiin hin fudhanna nuti. Yoo achirratti murtaa'uu hin dandeenye haga godinaatti hanga federaalaatti deema dubbiin kun. Warriin dhimma kana harka qabatanii jirtan yoo achitti murtiin ajjechaa kan murteeffamne taate yigbaanyii gaafadhaa gara oliitti ni ergaddaa. Gara Finfinnee federaalaa isin fiddan taanaan anillee ni jira namni biraallee ni jira achis immoo qaamaanillee dhufneetiniin Mubaarak Musammaallee ni jira qaamaanillee waan kana itti seenuu hin dandeenye isinii galee seera dirqisiisuu hin dandeenyu mirgaa fi dirqama kenna bahaa mirga lammii kennaa gaafachuun dirqama firummaan gaafatuan namummaan gaafata waan ta'eef namummaan kun immoo gaafa haadha tana mirgi isii dhiini isii ka du'e kuni bahe anillee boqadhee haati tiyya yoo borunarraa duute rabbiin umriin haa dheeressu mirgi haadha tiyyaa naa baha jedheetiniini kanaan alatti immoo ijoolleen biyya arabaa jiran keessaa riiskii guddaa keessa jiran itti bilbilanii mallaqa haateetti raggalchisiisan yoo gara akkaawuntii kiyyaatti hin dabarsin haa haadhateet irratti akkana godha jalaa jiran. So kana akkasi quba gabaadhaa warri Arsii Nageellee keessa jirtan gama qaama seeraatti dhiheenya qabdan immoo keessaan osoo na dubbistanii gamanumaan isin gaafachuu barbaada. Nagaa rabbii keessanaa tura yookiin immoo warroota godina bulchaa Arsii Nageellee keessa warra dalagan kaabineelee haa ta'uu